Caayaa Afran Qalloo galma Oromootaa tokkoomsituu lammii gaaddisa hayyootaa walitti qabduu hundaa beekaaf aartistootaa gaaddisa baadhatu namoota biliyoona sabni keessan hundi gaa isiniin boona sabni keessan hundi gaa isiniin boona. Qoodni isin ba'achuun goota waggaa dheeraa mirga walqixxummaa kan heeraa fi seeraa nama obaaftanii mi'aawaa areeraa kan karaa deemulleen caayaa teessan argee yoo goree gad taa'e aara galfateeti deema qabbanaawe aara galfateeti deema qabbanaawe. Jaarmaya Afran Qalloo yaa utubaa sabaa bu'uura waa hundaa hundeessaa jalqabaa qalamaas fudhattee qubee sii katabaa isiniin mul'anne hiddi keessan jabaa gaafas jabeessitan gaqqottanii dhaaba gaafas jabeessitan gaqqottanii dhaaba. Bagatti geessanii waggaa 61ffaa ilmaan quxusuudhaa kan hojiin hangafaa ifaan keessan guddaa akka aduu ifaa waliin geessan hojii gaarii addunyaa cufa waliin geessan hojii gaarii addunyaa cufa. Qalloon kun walleenuu abbaadha jaalataa tanaafi milkaawee anatti fakkaataa gaafa obboleeyyan isaa abbarraa miraaza ba'ee qalloon biratti hafuun abbaa bira taa'e qalloon biratti hafuun abbaa bira taa'e. Akkasiin abbaa isaa ture tajaajilee haadhaa fi abbattis tola gaarii oolee eebabbaa fudhachuun hayyummaa isaa dhaalee gootummaas dhuunfate tooftaa abbaa laalee akkasii waa hundi harka qalloo gale akkasii waa hundi harka qalloo gale. Ilmibbaa jaalatu ni qaba barakaa kanarra dhiyeessuuf hedduun qaba ragaa abbat tola ooluun milkii dhagaa haqa. Qawween isin kaaftan diina mudhii kuttee nafxanyaan san dura Oromotti duttee isin garraan taate baala bubbeen fuute. Alaabaas nuuf booccan Oromoo jettanii faarus itti baaftan walaloo gootanii hin jirtu takkalleen wanti hambiftanii qeerroos ijaartanii maqaatti baaftanii qeerroos ijaartanii maqaatti baaftanii. Guddinaanis isin bara akkuma gaaraa bakkayyuu mul'attan akka bishaan baaraa ifattis aduudha ibsaa nama hundaa hortee qaroominaa sanyii warra guddaa kabajaaf namummaan isin qabdan adda burqaan keessan faaya xaliilumaan madda burqaan keessan faaya xaliilumaan madda. Ilmaan Afran Qalloo ijoollee Bakar Waaree gadhaabnaan qulqulluu firiin mayree saaree bakka hunda ga'uun bilchaatee daraaree dhaloonni akka of bareen hojii teessan garee. Ilmaan Elemoo Qilxuu fi Jaarraa Abbaa Gadaa walga'iin guddichi caayaan teessan odaa Afran Qalloo namni maqaa dho'e hundinuu gammada Afran Qalloo namni maqaa dho'e hundinuu gammada. Akka tooba adiitii garaan keessan keessi jaalalti qulqulluun isin keessa teessi haa isin gaafadhu takkuma mee.